Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota ijoollee Arsituu bakkam jirtan, bakka jiraatanii nuti naga jirra. Isinii yaa ijoollee kaa maalii sila yuutuubii kenna maaliif subscribe hin goone? Namni ilaalu nama 300, namni subscribe godhu namta akka qofaa. Ara ara ara, sheemiin isin haa jettanii hin kutinaa. Akkuma beekamu ka koronaa dhiyeessuudhaaf har'aan tana ala keessa deddeemu jirra. Ispoortii hojjechuu jirra. Lafti dukkanaa jechuudha. Duuba kan namni ispoortii hojjechuu barbaadanii like tuqaa, okay? Namni ispoortii jaallatu qofti jechuudha. Anis ispoortii hojjechuun jira, ispoortii irra jira. Akkuma beekamu raasaadha, dukkanaa, bineensi iyyuu malee bineensi osoo jiraate akkasii። እና ውድ የሀገር ልጆች ማለት ነው፣ ኢትዮጵያዊ የሆናችሁ ቪዲዮን አይታችሁ ዝም አትሉ። ያችን subscribe የምትለውን ቀጭ አድርጓ ቀጭ እና ቀጭ ስታደርጉ እኮ ለእኔም ቀጭ ይሆነልኛል። ስለዚህ አሁን እኔ ይኸውም እንደሚታው ያው ጨለማ ነው፣ ማታ ነው። ስፖርት እየሰራን ነው። ያው ዘንድሮ ቤት ውስጥ ሆነናል። እንግዲህ ድሮም ቤት ውስጥ ነን፣ አሁንም ቤት ውስጥ ነን፣ ሁልጊዜም ቤት ውስጥ ነን። ያው ሴት የቤት እመቤት ስለሆነች እና አንዳንዴ ውጣ ወጣ እንላለን እንጂ ያው ሁሌም የቤት እመቤት ስለሆነን፣ ያው የቤት እመቤት ስላቸው ክቡር አለን እኛ። ሴቶች እኮ ውስጤ ናቸው። እውነት ለመናገር ሴቶች ኧረ ቢስሚላ በጣም ነው የሚወዳቸው። አያችሁ ጨለማ ነው በእውነት። እዚህ አጠገቤ እዛ ጋር እንትን አለ፣ መስጊድ ነገር ነው። ያው እኔም እዚህ ቁጭ ብያለሁ እና እምላቸው ጓደኞቼ ማለት ነው። ስለዚህ ዩቲዩብን subscribe፣ share like አድርጉልኝ እና አንድ ቀን የሆነ ደስ የሚል ቪዲዮ ይዤ እመጣለሁ። የሆነ prank ምናምን አለ አይደል እንዴ? Prank ነገር ላድርጋቸው አንድ ቀን። እና ያው በነገራችን ላይ ኢትዮጵያ አዲስ ነው፣ አዲስ ነው የከፈትኩ። ስለዚህ እቺን ቀዩን ኒካ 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 አድርጉታ እና akkasitti ijoollee keenya hordoftoota kiyyeen hundi keessaniyyuu warri daawwattanii osoo subscribe hin godhinii, osoo like hin godhinii akkasuma lixxan, ara isinitti haa ulfaatu yaa qomoo keenyaa jechuudha. እና በቃ maalii kanuma isiniin jedha, namni na jaalattan yoo jiraattaniif like naa tuqaa, namni na jibbitan illee yoo jiraataniif like tuqaa. Namni na jibbitu comment barreessi, namni na jaalattu like tuqee akka nama na jaalatuu fi nama na hin jaalanne addaan beekuu fi, okay? Akkasitti namni fiiguu barbaadanii koottaa na wajjina, ispoortii irra jirra. Yeroon ka koronaa jalaa fi fiiganii ba'anii yaa obbosaniyyuu rabbi koronaa kana isinirra haa qabu, nu hunda keenya irraayyuu haa qabu isiniin jedha. Akkasuma namni koronaan dhukkubsatee qabee yoo jiraate rabbaa fayyisu. Akkasii nama na jaalatu hundaafuyyuu isin jaaladha. Kana jibbitullee ani siman jaaladha። እና በጣም ነው የሚወዳችሁ፣ በጣም ነው የሚያከብራችሁ ውድ የሀገሬ ልጆች። እና የኢትዮጵያን ቀዩዋን ኒካ ሳታደርጉ እንዳታልፉ። Bye.